Dhaabbanni miti mootummaa Harargee Kaatolik Sekretariyaat jaamu godina Harargee baanaa goro guutuu Araddaa Yekkaamaan ganda buqqaa fi waachuu keessatti pirojektiilee bishaan dhugaatiif jallisii soolaaraan hojjetu birrii miiliyoona 14 waliin ijaare bakka pirezidaantiin siyaasii addunyaa Mr. Shoon bakka buutuun UN Itoophiyaa Dr. Kaatirinii fi daayireektarri siyaasii Itoophiyaa Obbo Zamadii Abbabaa argamanitti eebbifameet jira. Dhaabbata HCS'tti pirojektii hawaasa cimsuuf deebisanii dhaabuutiin kuusaan bishaanii 3 kan bishaan litira 175 qabachuu danda'uu fi boonoon bishaanii 8 akkasuma pirojektiin jallisii hektaara 200 misoomsuu fi abbaa warraa 192 fayyadamaa taasisu hojjetamee hawaasa Araddaa Yekkaamaaniif kennameetu jira. Jiraattonni aanaa goro guutuu Araddaa Yekkaamaan pirojektiin bishaan dhugaatii fi jallisii dhaabbanni HCS nuuf hojjete rakkoo dheebuu qabnu nurraa furee jira jedhan. Bishaan kana lafa gurraatti harka dhabuudha bishaan gurra dhabuudha osoo ijaan eeguun dachiin tun addaatte bunu kana jechuudha. Ijji teenyee lan addaatte jechuudha. Amma immoo bishaan bareedaa kana finnee kana jallisii sanaan akaafaadhaan ooluu jira kana oofu kanaaf. Gammachuu guddoo na dhagaama. Amma kun hojjaan nu baasanii kana maatis horiitis horii kana maaqee waddu naawu horii bicha harma finnee obaaf. Haa gala ta'u bani cinkii rakkoo guddoo nu raayi kan. Amma immoo eegee HCS dhufe kun rakkoo guddoo nu raayi kan jira laga gamaa fi gamanatti bishaan bakka nuti ol deebi'aa itti yaadinitti horii gurguddoo tajallisii bakka sadiitti nu uumee jira. Rakkoo nurraa hiikaa jiraa jechuudha. Sababa pirojektiin kun hojjetameen harcaatiin barattootaallee hafaa jiraachuu dubbatan jiraattonni kanneen. Duraan rakkoon mana barnootaa kana ture ijoolleen sa'aa 3-4 deemteetti bishaan barbaadaa turte. Amma immoo egaa pirojektiin HCS kun asitti bishaan kana nu dalage boodatti ijoolleen duraan sa'aa 4 deemtee sa'uma 2 barnoota barattu san amma deemtee maal taate dhuftee barnoota barachuu eegalte jechuudha. Maatiin teenyalleen barnootaaf osoo guyyaa tokkollee gidduun oolle barachaa jirti. Bulchaa naannoo goro guutuu Obbo Ahmadiin Suufiyaan pirojektiileen hojjetaman qaama misoomaa ture kan cufan ta'uu dubbatanii jiran. Pirojektiin kun Araddaa Yekkaamaan keessatti hojii bal'aa miliyoona 14.14 qaalamaan lakkaa'amu soolaaraan Araddaa Yekkaamaan keessatti jallisii hektaara 200 ol bishaan dhugaatii abbaa warraa 725 ol. Fayyadamaa taasisee jira. Itti gaafatamaan waajjira bishaaniif enerjii godina Harargee bahaa Obbo Araarsoo Abdulatiif. Hojii kana keessatti bishaan dhugaatiitis bishaan jallisiitis walitti hidhaniitii hojjetan jechuudha. Adda kan taasisu immoo enerjii magariisa anniisaa enerjii magariisaa kan ta'e soolaar siistamii fayyadamanii kanaan dura kan paampii jiranii tanaatiin uummanni keenya rakkachaa ture gatii paampiif baasan suphaa garaagaraa zeetaa fi maaliif baasan san irraa hambise siistama soolaaraatiin aduu uumamaa fayyadamanii salphumatti bishaan mana mana isaanii biratti akka dhugan taasisuun danda'ame kan jiru ta'uusaa jechuudha. Bulchaatti aanaan godina Harargee bahaa Obbo Iyyaaloo Taakkalaa dhaabbanni miti mootummaa HCS hojii hawaasa godinichaa fayyadan baay'ee hojjechaa jiraachuu dubbatanitti jiran. Akka godina Harargee bahaatti dhaabbanni kun aanota hedduu keessatti hojiiwwan rakkoo uummataa hiiku gadi bu'ee uummata wajjiniin ta'ee waan uummanni nyaatu nyaatee rakkoo uummataa qooddatee hojii kan hojjechaa jiru dhaabbata. Kana jechuun ni danda'ama jechuudha. Biiroo maallaqaa fi walta'iinsa dinagdee Oromiyaatti daayireektoreetii hordoffii dhaabbilee miti mootummaa Obbo Fiqaaduu Deebisaa dhaabbilee miti mootummaa hedduun deeggarsa lubbuu baraaruu irratti xiyyeeffatanii hojjechaa jiraachuu himuun hojiin dhaabbanni HCS hojjete garuu kan deeggarsaa oliiti jedhan. Deeggartoonni keenya hojii lubbuu baraaruu irra darbanii uummanni kun deebi'ee akka dhaabatu balaadhaaf saaxilamummaan isaa akka hir'isu gaafa balaan dhalate akka damdamatu humna isaa ijaaruu keessatti deeggartoonni keenya akka hojjetan. Yeroo dheeraa gaafataa turre deebii guddaan arganne dhaabni kun gama tokkoon hojii lubbuu baraara hojjechaa gama biraatiin immoo hawaasni kun dhaabbataan gargaarsa kana jalaa ba'ee akka inni of danda'ee hormaa fakkaatu waan godheef dhaaba kana guddaa galateeffachuu barbaada. Pirezidaantiin dhaabbata siyaasii addunyaa Mr. Shoon uummanni mootummaa fi dhaabbilee miti mootummaa qindoominaa yoo hojjetan rakkoo hawaasaa salphatti furuun ni danda'ama jedhan. We have seen today what you can do when you work together, the community. I think you all. Wanti guyyaa irraa argaa jirru hawaasa waliin qindoomanii hojjetan raajii hojjechuun akka danda'amudha. Yeroo ammaa hawaasaaf bishaan dhugaatii fi jallisii dhiyeessuun faayidaa guddaa akka qabu hubannee jirra. Kana malees bishaan dhugaatii waliin gahuun keessattuu yeroo dubartoonnii fi ijoolleen bishaan barbaaduuf qisaasan waan qusatuuf akkasumas hojii misoomaa biroo hojjechuuf isaan gargaara waan ta'eef. Yeroo lammata asitti deebi'u iddoon kun misoomee pirojektiileen biroos hojjetamee arguun barbaada.